Siif eeluun maal walitti qabdan? Ani Dubbii tana nu baasi. Wallaahi har'a bakka wanni dhalate haa dhalatu malee nu baasi. Wanni dhalate haa dhalatu. Tap tap jechaan anam fakkeenyaaf tap tap yoo godhe akkanatti dhaabee siriinii wali yoo si godhe ani bu'aan asii buusu maali? Immoo tap tap jechaan kun waa san waa as kennaa waa as kennaa jechuudha. Tana inumaayyuu seera naa himi ati. Tap tapiin tun waa as kennaadhaami. Reediif Aslii hedduu takka jaalladha. Hedduu takka Lamaan yaadda. keessaa yoo jaalalli kan kee ammas biratti koo dhaabatu. Lamaan keessaa tokkumaan bakka akkana mee. Eh? Lamaan keessaa tokko mana waraanaa ergitaa galuun hin jiru. Dhugaa rabbii Asliis nan jaalladha. Reediis nan jaalladha. Hedduu takka I am respect. Ani Umriin kee umrii meeqatti biyyaa baate amma hoo umriin kee noo meeqa? Yaa'u zannaa cigaa dhiirtii yeroo uffattu hin babbareeddii bar. Jaarsa freedomii naa kan hojjetu jaarsa freedomii fi kan jaarsa kee fakkeenyaaf akka barbaade kutaa keessa amma akkana jirtaa jaarsa waan qaban bakka barbaade uu zabara zabara dheettaa wayiti heerumte garuu jaarsa kan kee TikTokii kana dhaabuu qabdu yoo si jedhe hin dhaabda. Wallaahi hedduu takka ani jaa wayni hedduu dhugaa rabbi hedduu namatti ulfaata hedduu takka namatti ulfaata ani of kenna isaanirraa of kenna. Wallaahi of kennaan hin barbaadu. Inni hin barbaadu hin barbaadu giddi yeroo isin barbaadu. Ishi famousummaa kan akkamiin laaltani? Jechaan famousummaan kuni akkamiin laalta? Namoonni haga ammaatti fotoo akkamii si wajjin dhaabatanii fotoo kakka'aman namni ni jira. Yaa hedduu sodaadheen jira commentii argaan ture. Yoo, shama harka fuudhee qabna qabdanii jirtanii jaallattoota fi kabajattoota Oromoo kan YouTube Riidii Maankush hordoftan bam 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 yoo isin jechaa tureen deebi'eetanii dhufeetiin jirra. Bakka kana yoo ta'u maal tokko isin dhagahamu hin beekadheetanii yaada. So har'a osoo oduu isinitti baay'isin gaafiif deebii akkuma beekamu itti deebi'eetanii jira. Akkuma itti deebi'een fotoo Fatiyaa Clorox jettanii na fakkaata isin na isii isin maxxanseetiin ture gaafii gaafadhaa isin jedheetiin ture gaafii gaafatameetiin jira. Illee gaafii akka dhuunfaa kiyyaatti gaafadhutu jira. Saniifuu amma interview kiyya Fatiyaa TikTokara yookaan Fatiyaa Clorox, Fatiyaa haadha jaalalaa, Fatiyaa walaa kazaa bazaa maadhi kanaa jechaadha. Gaafiif deebii adda ta'e wayii waliin goona waan ta'eef turtii keessan hanga dhumaatti nu faana turra. Viidiyoon kun dheeraa ta'uu mala waan ta'eef jechaadha yookaan kutaa tokkoffaa fi kutaa lammaffaa qabaachuu danda'a. Yoo kutaa lammaffaa qabaate dhuma irratti kutaa lammaffaa qaba jedheetiin isinii barreessaa kutaa lammaffaa guyyaa 2 booda isinii gadhiisa waan ta'eef. Kana immoo likeii godhaatiniin shareii godhaatiniin warroota subscribe godhan subscribe godhaa 100,000 seenaatiniin jira 100,000 gocha isin jedha ammaaf oduu isinitti baay'isin karaa Fatiyyaa isinii jedha. Let's go! Yo! Kinoo deebinee dhufneetiin jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatishaa akkami naguma fayyaa? Nagaa nagaa Reedishaa akkamati? Nagaa wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Baga rabbiin nagayaan karaa istuudiyoo teenna gaafiif deebii si fedhe nabo. Ee akkasuma galatoomaa isinillee naaf eeruu keessaniif. Hayyee Fatiyaa. Fatiyaa Cloroxii, Fatiyaa haadha jaalalaa, Fatiyaa maali? Haadha imimmaanii. Haadha imimmaanii. Har'a maacaadha. Gaafiif deebiin keenya kun gaafiif deebii kolfa qabuu fi tapha qabuu fi bakka waallee irraa barannu naan itti illee kolfinu jedheetiin abdii guddaa qaba. Akkami sossodaatteetiin hin jirta moo mee akkami? Yaa hedduu sodaadheen jira commentii argaan ture. Laala ani commentii jarri si gaafatan saniin akka maratti sin gaafadhu gaafiin kiyya hin sodaatini. Waluma gargaaraatiin hin deemna. Mee Fatiyaan tun eenyuni? Fatiyaan eessa dhalatte? Eessatti guddatte? Fatiyaan tun eenyu? Mee biyya takka Fatiyaan of nuu ibsi kumaan keetii ani akkana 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 jedhi of nuu ibsi. Waan daqiiqaa takka. Ani yaa'u dhalattuu Jimmaati. Garuu yaa'u abbaan Shawaa ta'ullee haadhaan immoo Jimmaadha. Jimmattiin dhaladhee guddadhee ijoollee Jimmaati jechuudha. Shawaattis Jimmattis ni yaamama. Okay, Shawaa deemtee beektaa takka? Indee yaa baradheera achitti. Jimmaa Shawaa keessaa osoo kan filatte sin jedhanii amma kan filatte du? Oh my God, gaafiin taane na. Jimmattis dhaladhee guddadheera. Shawaa immoo biyya abbaa kiyyaati, hedduu jaalladha. Yaa lamaan keessaa tokko filadhu yoo sin jedhan? Yaa bakka itti dhaladhe egaa Jimmaan filadha. Okay, Jimma filatta jecha. Saniifuu ijoollee Jimmaa ta'eeti. Yaa. Dhaalu kun yaadu. Eeshi fatisha akkasuma jecha taphataatiin kokkolfaa kara gaafii kennaa deemnaa, yoo gaafii sunniin jedhan sii galee jedhaatuma deebisanii. Na osoo mee kara gaafii deebii kennatti hin deebi'in jechaadha. Fatiyaan jechaan TikTokera moo YouTubera moo YouTubeii hojjettu? Ati Fatiyaan tuni maa inni fakkeenyaaf TikTokii erga jammarte hagam takka turteetti ni jirta. Erga TikTokii irratti immoo namni maaliin si beekee, maaliin beekamtii nama bira argate? Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf TikTokera malee YouTuberaa miti. Yeroo takka illee YouTubera ta'een ture. Irra caala garuu TikTokeraa. TikTokii erga eegalee waggaa 4 guuteen jira. TikTokii yaa'u sababa emmiitiin. Moo san dura famousiidha? No, ani Cloroxii duran famousiidha. MM jedhee fuula kiyyatti katabadhee bakka akkasitiin famousii ta'e. Boodarra immoo erga Cloroxii booda immoo dhuma famousiin ta'e jechuudha. Ishi famousummaa kan akkamiin laaltame? Jechaan famousummaan kuni akkamiin laalta? Namoonni haga ammaatti footoo akkamii si wajjin dhaabatanii footoo kakka'aman ni jira? Andee karaan dabarsanii barkottu suuraa kaana jedhanii. Miilaan deemu makiinaadhaan malee. Akkas taanaan tajabaate. Kaayiroo magaalatti moo biyya galtee deemte? Dhugaa yaani yeroo takka takka akkasuma namoonni na jaallatanu baay'ee jiranii. Yaa'u lafatti gisee na arganii hedduu jaalala isaanii naa ibsanii, ati miskiinaa si jaallannaa ምናምን naan jedhani. Mee waa takka, wallaahi waa takka jechaadha. Numarti keenya online warra wal beena qaamaan illee wal dhugaa kan jechaadha. Fatiyaa tan namni maaliif jaalatetti adda? Fatiyaa kana namni maaliif jaalate jettee yaadda yoo naan jette, nin koflaa, nin qoosaa, si galee namatti hin bu'u, ajandaa namaatiin hin dhufu, yaani bakka nama hin gahu, bakka kanaaf namni na jaallata jedheetiin yaada waan hin fiqirii ta'eef. Yaa anillee ammoo, yaa anillee akkasuma illee ni yaada, kolfitaan taphattaa, akkuma barbaadde taataa, dantaa waan tokko irraa hin qabdu. Ani sababa sanii amma liveii nama biraan laala, dhugaa dubbachuuf jechaadha. Liveii kan kee garuu yoo ati seente taa'ee laala zin malee, yoo na argiteera jalatti yeroo baay'ee ilaala. Qabatutti yoo irra kan jira taate hin laala, garuu liveii nama biraa hin argitu. Irruma dabarsee biraa ta'a. Maaliifuu nama bohaarsitaa jechuun barbaadeetiin yaa nama bohaarsitee. Yaa, hedduu qoosaan jaalladha yaa. Sun waan tokko akkasuma jiraatiin amma kara gaafii achi deemna. Na Fatiyaan heerumtee jirti? Moo jaalallee qabdi moo? Fatiyyeen hin heerumne, jaalallee qabdi ammaaf. Jaalallee hin qabdaa? Yaa. Jaalallee kan kee eessa jiraata? Achuma Kaayiroo keessaa moo Istaansilaan? No, Kaayiroo miti ammaaf, naaf haa ta'u, jaalalleen koo bakka jiru yaa surpriseiidha boodaaf. Laa jechaan ayoo kamaay. Yaa ni narraa fagaatee jira. Biyya immoo ni himu, maaliifi surpriseiidha Oromoodhaaf. Okay, jaarsa akkamii feeta beeti? Ani jaarsa akkamii fedhaa? Jaarsa haala amala qabu, jaarsa understand si godhu, jaarsa si hubatu, si galee jaarsa freedomii si kennu እና jaarsa imaana qabu, yaani ofillee kabajee anallee kabajuu, si galee akkasitti jaalala beekuu jechuudha. Okay, jaarsa freedomii naa kan hojjetu, jaarsa freedomii fi kan jaarsa akkamii? Fakkeenyaaf akka barbaadetti kutaa keessatti amma akkana jirtaa, jaarsa waan qaban bakka barbaadu uu zabara zabara qeettaa wayiti heerumte, garuu jaarsa kan kee TikTokii kana dhaabuu qabdu yoo jedhu hin dhaabda? Wanni jaarsa kiyya caalu hin jiruuf, kanaaf nan dhiisa TikTokii dhiisi yoo naan jedhe. TikTokii dhiyeessu nama yaada ajaa'ibaati. Maasha Allaadha. Akkas taanaan bareeda. Ishii mee jaarsa uffannaa akkamii uffatte ture? Jaarsi kiyya uffannaa akkamii? Uffannaa normal yoon uffadhee, yaani batalee yoon of sataree akkanatti deemu hin jaallata. Jechaan uffannaa akkamii yoo suuf uffate moo, yoo uffate moo, uffata akkamii yoo uffate mee, fakkeenyaaf gizema takkaan? Inni moo? Yaa inni jaarsa. Dhugaa inni yaa zannaa cigaa dhiirtii yeroo uffattu hin babbareeddii bar. Suufaatuun ta'in yaa jeansaaf T-shirtii dhaqa. Suufni gisee sargii qofa. Saniifiyyuu uffata akkamiiti mee? Fakkeenya uffanni bara akkaataa jira, nama dhiira akkana uffata. Uffata anama dhiirri yeroo shamizaa fi qumxaa, yeroo T-shirtii fi qumxaa yeroo uffatu natti tola. Akkas jaarsa kan kee walumaanuu of beekti jechuudha. Waan ittiin yaa'u beekuu qaba. Biyaan si yoo atillee ittiin himi sii galee raami jaartii sii galee jaarsatti himtu waan ta'eef ammumaan haa beekaniif si yaadee ittiin himi baay'ee. Beeku. Okay, hawwiin kee osoo eessa deemtee feeta? Biyya itti deemuu feeta hawwiin kee. Oh my God. Ani hawwiin kiyyaa dhugaa Kaanaadaadha. Kaanaadaa hedduu fedhaa Kaanaadaa deemu. Garuu Ameerikaas Kaanaadaas deemuun hin fedha. Maaliif, namootni baay'ee jaalladhu Ameerikaa jiranii, duraan Ameerikaan fedhu. Garuu irra caalaa Kaanaadaas Ameerikaas yoon deeme tokkuma. Garuu Kaanaadaan fedha. Okay, eshi. Umriin kee umrii meeqatti biyyaa baate? Amma hoo umriin kee noo meeqa? Amma laaleen kijiba jettee jennaan ammuma sana maatii godha. Akka takka godhee si hima waan ta'eef seeraa yoo himatte si godha. Umrii meeqatti biyyaa baate? Amma umriin kee meeqa? Kanaaf rakkoon. Umriin kiyyaa dhugaa rabbii dubbadhu. No. Ani umriin kiyyaa amma 26. 28? 26 jedhe, saddeetin jedhe. Innaan biyyaa kan hin bahee dhugaa amma biyya kana erga dhufee waggaa 8. Umrii meeqaa biyyaa baate ati? Ati biyyaa baate umrii meeqa biyyaa baate? Dhugaan hin yaadadha jetteeti, hin yaadadhu reedi. Eshi, erga biyya, okay. Amma hoo umriin kee meeqa? Rakkoon qabu, sii hima. Haga ati biyyaa baate. Ani umriin kiyyaa atuun kijibin dhugaa rabbii dubbachuudhaaf 27. 27? Yaa, saddeet galaan jira. Ah, 28 jedhii qaba. Commentii irratti immoo isin barreessaa. Hojii keessa jira. Na, ishi, Fatiha Qur'aana qaraatee jirta? Alhamdulillah. Hagam qaraateera? Dhugaa rabbii quraana qareetiin jira, barumsas akkasuma. Garuu ani si galee waanin ijoollummaa kootiin maatii jiraachisaa tureef naan dalagee hedduu kanas quraanaa fi barumsa irratti hin xiyyeeffanne si galee. Garuu nin beeka, qara'uu nin beeka, alhamdulillah. Qara osoo hin jedhin qaratam? Qoman. No, ammaa fi naaf turuu si galee. Okay, ishi. Erga naaf ture itti. Fatiha, mee wanni naaf himi. Namoota ati seeraan jaalattu jechaan baxxaami seeraan jaalattu, namoota ati seeraan kan dhugaa jaalattu nama afur naa himi. Seeraan bakka uummata kana kan dhugaa kana jaaladhaanii obbolummaa kan dhugaa kana jaaladhaa. Naa himi. Nama afur. Tokkotti hin dabaltu. Shan godhe, ayyee, shan godheera. Hayyee, tokkoffaa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf hedduu takka hedduu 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 kan hin jaalladhu. Hayaat Shaashee yoo beektee, TikTok irra ni jirti. Hayaat Shaashee jedhamti. Hayaat Shaashee jedhamti. Isii jechuun anaaf adda. Hayaat Shaashee jechuun anaaf hedduu takka abbaa fedheen madaaluu jechuudha. Kana jennaan namoota baay'ee namootiin an jaalladhullee ni jirani, garuu isii jechuun sii galee waa hedduudha. Ani jireenya koo keessatti nama waa naa godhee ka'ee isin natti dubbatu miti. Nama waa naa ta'ee bakka waan feetellee taatee kaatee waan natti hin aarre takkaa umrii si hanga wal barree waggaa 2 natti aarteen beektu. Hedduun jaalladhaan, bakka akka harmeen kiyya naa deesseetti ilaalaan isii. Okay. Lammaffaa. Namuma jaallattu bicha hin taanitti deebina waan ta'eef. Isin lammaffaa nama jaalladhu iluudha. Iluudha. Ayaa. Sadaffaa. Sadaffaa. Ayaa, sadaffaa Dr. Hasoo jennaan jira. Ati beekuu hin giiftaraa sii galee, inninis akkuma jira Okay, Hasoo. giiftaraa. Hasoo. Isaa hagaa. Afuraffaa. Sooretti. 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 Okay. Sooretti. Yaa, namootni an jaalladhu jara kana laal, Abdiisaa, Nama afur jecha takka lama sadii. Hayaat, Iluu, Dr. Hasoo, Sooree, Miyaa, Keerii. Miyaa, Keerii. Keerii. Okay. Miyaa fi Keerii. Nama jaacha. Keerii. Yaa, hedduu haalaan keessa kiyya, onnee Hedduu haalaan kiyya jaalladha. hin hedduu takka hedduu takka hedduu jechan qabu. Eeshi, erga akkas taate. Laa, dhageeffadhu amma ishii. Gaafii tana seera dhageeffadhu. Hayaat, Shaashee, Iluu, Hasoo, Sooretti, Miyaa fi Keeriidha. Osoo. Si galeera? Uummanni kunniin martuu Hayaat, Iluu, Hasoo, Sooretti, Miyaa, Keerii sii taatanii bahaara tokkorra jirtan dooniidhaan jecha. Si galeeraami? Dirqama. Ee. Ee, kun nama dirqama bahaara gubbaarra jirtan. Na bahaara kana gubbaarra osoo deemaa jirtan wanni wahii isinit dhufa bishaan kana keessaa jecha. Si galee? Naacha haa ta'u, bineensa jecha. Bineensi kun maal isinii jedha? Nama tokko yoo naa hin kennin achi bahuu hin dandeettanii. Nama tokko naa kennuu qabdan dirqama isin jedha as keessa. Si gaafata. Namni takka Anis keessan jira. Hayaati, Iluu, atillee keessa jirta. Hayaat, Iluu, Hasoo, Sooretti, Miyaa, Keerii. Si galee? Ana. Si gaafata. Anaa walitti. Ee. Asii walitti garuu ati bu'uu hin qabdu. Asii isin barbaadu. Tanniin keessaa garuu Hayaat, Iluu, Hasoo, Sooretti, Miyaa, Keerii keessaa nama tokko nuu kennitee namni kun waan achi baay'ata. Eenyuun kan taaf naacha kana. Wallaahi hedduu takka ani injaa, wayni Reedii, dhugaa rabbi hedduu namatti ulfaata. Hedduu takka namatti ulfaata. Ani of kenna, isaanirraa of kenna. No, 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 no. Wallaahi of kennaan hin barbaadu. Inni hin barbaadu. Hin barbaadu. Giddi yeroo isin barbaadu. Yaa balagaate marayyuu galabata. Marattuu hin nyaatamu. Ani bakka ammartuu bakka anaaf tokko sii galee takkallee achi keessaa baasuu hin danda'u. Dooniin galabbaxamuu wayya. Hin galabbatu. Waliin galabbatamnee Hin galabbatu. Hin galabbadhu doonii matana hin galabbadhu. Hin galabbadhu dhiisneera. Tokko kan nuu qabne dirqama. Dirqama moo? Bakka tokko jechaadha. Tokko nyaatamuu qaba dirqama. Qoy, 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 Fati. Qoy. Fati. Wayye. Yaada keessa. Bakka dhiisi. Sitti ulfaateera, uummata kana wajjaa sin baasu an dhiisi. Sitti dhiisi. Wallaahi hedduu takka. Abadan. Wallaahi. Galatoomi Reedii kiyyaa, wallaahi galatoomi. Namummaan achi keessaa baasee kennu hin qabu waan jaraaf. Oh my God, is umrii kiyya keessatti. Barbaadee, isin barbaadeeti beektaa? Garuu garaan yaadde wallaahi. Lubbuun na dhufte wallaahi. Ijoolleen asitti ijoolleen hin taane si dhufe beektaa? Ani isiniif jechan akkas ta'e beekadha. Firummaa teessan kutee wali abbo. Inni firummaa qofa. Ani hin baasu malee, numa hin baasu, of hin baasa achi keessaa. Laalaa, hin baastaa wali soo dirqama sin godhee maan baasuun kan kennu. Galatoo. Reediif Aslii hagam takka jaalata? Ittiin kennu jettee iddoo Reediif Aslii hedduu takka jaalladha. Hedduu takka Lamaan yaadda. keessaa jaalalli kan kee ammas biratti qo'i dhaabata. Lamaan keessaa tokkumaan bakka akkana meeru. Eh? Lamaan keessaa tokko mana waraanaa ergitaa galuun hin jiru. Dhugaa rabbii, Asliis nan jaalladha, Reediis nan jaalladha. Hedduu takka I am respect. Ani wayne Reedii, Aslii, Reedii. Ija fuuldura kan keessaa. Yaa dhugaa rabbii dubbachuudhaafi ani Asliidhaanis walitti dhiyaadha, Reediidhaanis walitti dhiyaadha. Asliillee dhugaa rabbii nan jaalladha. Hin jaalladha. Na dirqama. Dirqama tokko mana waraanaa ergitaa sanuu hin deebi'u bar. Biyyaaf du'a. Laa ilaaha illallah Muhammad. Laa ilaaha illallah. Way Reedii, ati numa gaafii na gaafatte wallaahi. Kanas irra darbuu hin dandeessu. Laa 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 laa, lamaan na miitee jirta wallaahi. Lamaan maal miite? Nan baasa. Ayyee. Lamaan miita. Ani dhugaa rabbii dubbachuudha irra caala waan wanni jedhuuf Reediin hafee Asliin karaa wanaanaatti ni erga jechuudha. Aslii karaa waraanaa, Reediin hin hafana biratte. Asli kara mana waraanaa ammarraa jabbarte. Asli kara mana waraanaa. Wallaahi. Yaa, Asliin karaa waraanaa deemu. Adeemu. Dhiifama Asli kiyya, sorry. Dandeenya yoo asli adeemu kara mana waraanaa moo. Hin deema, inni deemuu fedhaara duraanuu. Nama san fakkaataa iyyuu. Wayni Reediyyaa. Gaafiin kan ala yoom jammarame gaafiin bara kun jammaramne iyyuu gaafiin. Baay'ee. Haala kana. Eshi Fati, waa kan si gaafadha taasara እና tap tapii kana baay'isaa si galee በጣም የምት taasara warri Kaayiroo kun tap tapii kana baay'isaa si galee tap tap jechaan maal jecha? Tap tap jechaan anam fakkeenyaaf tap tapii yoo godhe akkanatti dhaabee siriinii wali yoo si godhe ani bu'aan asii buusu maali? Immoo tap tap jechaan kun waa as kennaa, waa as kennaa jechuudha. Tana inumaayyuu seeraan naa himi. Tap tapiin tun waa as kennaa dhaami. No, tap tapiin waas kennaatuun ta'e namni kamuyyuu, namni gameii hin taphanne illee dirqama tap tapiif copy linkiin barbaachisa. Maaliif si darbatee si baasa yoo tap tap si hin godhamne, si galee. Kanaaf. Okay, tap tapiin kun ishi. Akkami jechaan namni tokko amma fakkeenyaaf yoo gameii hin taphanne sa'aatii 24 yoo live marra kana taa'ee namni tap tapii godhee fi giftii takka iyyuu kennuuf. Si galee tap tapii isaa kun yoo likeii baay'ee tuqeef mallaqa irraa argachuu danda'a. Dhugaa rabbii maallaqatti ni saabaa hin beeku, waan maallaqatti saabaa ni saabuu hin beeku waan tap tapiin kun, garuu ni saabaa jedhu, hedduus miti, garuu saantimaa ni saaba. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee ati yeroo baay'ee liveii seentaami? Oti liveii seentu kana namni tap tap osii godhu guyyarraa meeqan argata? Tap tapiin annaaf kennan, yaani guestiin banaa, gameiin taphadhu ni beekta. Guestii banee yeroon taa'u namoonni na jaallatan dhufanii Hojiin kee kan guyyaa naa kennan. Dhugaa yaani guyyaan hin galin hin jira immoo beekadhu, guyyaa maran galu, sii galee. Guyyaa mara galu, yaa, okay, guyyaa mara ayirii አንዳንዴ ወደ ላይ ናት፣ አንዳንዴ ወደ ታች ይላል፣ ሲገለ። አንዳንዴ አየር ወደ ላይ ናት፣ ወደ ላይ አይደለችም። Ani namoonni takka ወደ ላይ takka taatu dhufanii akkami? Naaf Wata kennu. guddaa ta'u guyyaan. ወደ ላይ taatu bareedaadha. Meeqa faan jirti gabaan? ያው ani waan hin taphanneef, sii galee, hanga gizeen ba'u $50, $100 ni ilaala, sii galee, achi keessatti. Bareeda jirtani ammoo. Bareeda jirtan haala kanaan. Haala kanaan bareeda jirtan wallahi. Guyyaa geemii taphatte san guyyaa geemii taphatte san jechaadha. Maallaqni jedhame. Dhugaa dubbachuudhaa fi asumaanuu Oromoo galateeffachuu barbaada guyyaa geemii kiyya. Si galee maaliifi geentini kanarratti, TikTokii kanarratti dur akka Oromummaa sii kennama, amma akka beekumsaati sii galee garee jira, gareetu ijaarame nama sii kennee malee namni sii kennu hin jiru. Ani inda'uun baqataa keessaa, ijoollee Kaayiroo keessaa Reedii fi Mubaaraktu naa kenne sii galee. Inna kan biraa immoo namootuma na jaallatantu naa kenne. Ani kan na gammachiisee achirraa maallaqicha atuun ta'in nama 24,000 na laaluunsaa Oromoon na jaallatti sii galee. Oromoon waan na jaallattuuf dhuftee na laalte sii galee, namni si jaallatu malee taa'ee si hin laalu. Na ani Kaanaadaan deemaa jedheen, garuu ani yeroo sanatti yeroo namni 24,000 na laalu waan doolaarii 24,000 argadhe see hangam ba'utti na cinqe ture. Boolii keeshi. Achi booda bakka gizeen ba'u dhugaa ani doolaarii 3,000 irraa wanta akka argadhe hin jiru si galee achirraa. Garuu namni achii booda baay'ee argattee naan jedhee gaafii hedduu na gaafata. 3,000 hedduu xiqqoo. Xiqqoo. Yaa wallahi laazim isuma rabbiin na argu. Okay. Baay'ee se'ee bara. No, akkasii miti. Eshi, iluu jecha namni baay'een isin galee fi iluu kana waliin isin shakka. Iluu ee. Iluu jechaadha, namni baay'een waliin isin shakka, akkuma beekamu namni martuu jechaadha. Siif iluun maal walitti qabdan? Ani Dubbii tana nu baasi. Wallaahi har'a bakka wanni dhalate haa dhalatu malee nu baasi. Wanni dhalate haa dhalatu.